Akam jirtu daawwattoota keenya oduu gaggabaaboo sa'aatii kanaaf qindeeffannee isin biraan geenya. Oduu waliin aan daraartu garbaati. Ministeerri muummee Abiy Ahmed guyyaa tola ooltummaa sababeeffachuun harka qalleeyyiif manneen jireenyaa dabarsanii. Muummeen ministeera federaalaa Dimokiraatik Rippaabilik Itoophiyaa Abiy Ahmed guyyaa tola ooltummaa sababeeffachuun awwaareetti lammiilee harka qalleeyyiif manneen jireenyaa dabarsaniiru. Walharkaa fuudhinsi kun qaama manneen harka qalleeyyii haaromsuu bara kana keessa gaggeeffamee ture keessaa tokko ta'uu ragaan waajjira muummee ministeeraarraa argame ni mul'isa. Magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Booleettii qaammee tokko guyyaa tajaajila lammummaa sababeeffachuun sochii qulqullina manneen barnootaa taasifame. Sagantaa kanarratti hojii raawwachiiftuu olaantuu kutaa magaalichaa aadde Alamtsaay Shifarraa dabalatee jiraattonni magaalichaa irratti hirmaataniiru. Qulqullina naannawaa adeemsa baruuf barsiisuuf haala mijataa uumuun qulqullina barnootaa mirkaneessuuf murteessaadha kan jedhan hooggantuun waajjira barnootaa kutaa magaalichaa aadde Tagaayituun barattootas ta'e hawaasni barnoota hojii qabatamaa kana cimsanii itti fufuu akka qaban dhaamaniiru. Magaalaa Finfinneetti namichi shamarree buna jabanaa danfistee gurgurtu buna daftee naa kennuu didde jedhee waraanee ajjeese hidhaa cimaan waggaa 13 itti murtaa'u ministeerri haqaa fuula feesbuukii isaa irratti ibse. Shamarreen ganna 26 Wasan Lammaa jedhamtu magaalaa Finfinnee bulchiinsa Qeerqoos aanaa 10 iddoo addaa Shallamaa Gibbii jedhamutti buna jabanaa gurguruudhaan jiraataa turte. Himanni abbaa alangaa akka ibsutti yakkamaan Ganzab Taamiruu jedhamu caamsaa 3 bara 2014 tilmaamaan guyyaa keessaa naannoo sa'aatii 7 bakka Wasan Lammaa buna itti gurgurtu deemuun buna akka kennituuf gaafate. Shamarreen kun hanga bunni ho'utti akka eeggatu itti himuun dinnicha quncisuu eegalte. Namni kun buna dafteenaaf kennuu didde jechuun billaa harkaa fuudhee ittiin waraanuuf jedhee wallaansoo ittiin qabu eegale. Akka ministeerri haqaa jedhetti albee itti kennuu diddee wal'aansoo osoo ittiin qabdu quba ishee ciniinee harkaa baafate. Sana booda harkaa baatee yeroo fiigdu duubaan sarbaa ishee waraanee miliquuf osoo jedhu hirmaannaa uummataan to'annaa jala oolee jedhame. Wasan mana yaalaa yeroo geessutti dhiigni hedduu waan dhangala'eef lubbuun ooluu hin dandeenye. Poolisii fi abbaan alangaa qorannoo geggeessaniin himatamaa Ganzab Taamiruu jedhamurratti himata yakkaa nama ajjeesuu bananiin yakkamaa ta'uun isaa mana murtiitiin mirkanaa'eera. Himatamaan kun mana murtiitti dhiyaate jecha kanneen dhuguma raawwachuu fi garuu ammoo ofittisuuf akka godhee dubbate. Manni murtii federaalaa dhaddachi diidataa yakka ajjechaa qoratu shakkamaa dhiyaate yakkicha raawwachuu mirkaneessuun hidhaa waggaa 13 itti mureera. Godina Harargee ba'aa aanaa Guraawaatti balaa tiraafikaa mudateen lubbuun namoota 4 darbuu waajjirri poolisii aanichaa beeksise. Itti aanaan daayireektaraa poolisii gargaaraa inispeektaraa akka jedhanitti kaleessa gaafa guyyaa hagayya 30 bara 2014 galgala tilmaamaan toora sa'aatii 3 walakkaatti konkolaataan Isuzu lakkoofsi gabatee isaa koodii 3 ta'e aanaa Haramayyaarraa gara aanaa Guraawaa namaaf meeshaa fe'atee osoo gara magaalaa Guraawaa deemuu iddoo Gaambeellaa jedhamutti galuun balaa mudateen namoonni 4 yoo du'an namoota 5 balaa cimaa fi namoota 5 ammoo balaa salphaan irra ga'uu himaniiru. Namoonni balaan kun irra ga'ee hospitaala waliigalaa Gaara Mul'ataa fi Hararitti geeffamanii yaalamaa jiru. Gargaaraan inispeektaraa balaan kun sababa ariitii heeyyamame olii fi dantaa dhabummaa konkolaachisaatiin ta'uu eeraniiru. Balaan walfakkaataan akka hin mudanneef konkolaachiftoonni of eeggannoon konkolaachisuu lubbuu namaaf qabeenya balaa konkolaataan manca'aa jiru baraaruu akka qaban dhaamaniiru. Ejensiin Babal'ina Waldaa Hojii Gamtaa Oromiyaa baazaarii fi egzibiishinii qopheesse. Ejensichi dhaadannoo waldaa hojii gamtaa ilaalama haaraaf jedhuun ayyaana bara haaraa sababeeffachuun baazaarii fi egzibiishinii magaalaa Finfinnee keessa iddoowwan 4 qopheesseera. Ejensiin waldaa hojii gamtaa Oromiyaatti geggeessaa olaanaa gabaa kan ta'an obbo Taadilaa Taaddasaa akka ibsanitti kaayyoon baazaarii fi egzibiishinii kana qonnaan bultoonni oomisha isaanii kallattiin gabaatti dhiyeeffachuun fayyadamoo akka ta'anii fi qaala'insa gabaa ayyaanaan walqabatee uumamuu malu ittisuuf ta'uu himani. Baazaariin kunis agaye 27 hanga qaammee 4 bara 2014 kan turu yoo ta'u kuduraalee fi muduraalee, midhaan nyaataa gosa adda addaa, beelladootaaf bu'aalee isaanii akkasumas daakuun qulqullinaa fi gatii madaalawaa ta'een fayyadamtootaaf dhiyaachaa jira jechuun biiroon kominikeeshinii Oromiyaa gabaaseera.
daawwattoota keenyaa oduu gaggabaaboo sa'aatii kanaaf qindeeffannee xumurree jirra. Andaraartuu Garbaatti qophiileen FIB afaanitti fufuu daawwadhaa nagaatti.